Hello Roma, ratraka ko jechuufin deema waan ofii kiyyadan hojjechuu danda'u yoo ta'e ofuma kiyyatiin hojjedha jechuudha. Bakka amma akka argitan bakkeen kuni fuel injector, fuel line seal dha. Bakkeen tun leakii gochaa jirti, oilii keessaa baasaa jirti, kanaaf ishee jijjiiraa jechuudha. Baay'ees waan miti, baay'ee waan ulfaatu miti. Waanuma harkaan yoo ta'e ofii kiyyatiin hojjedha. Akkuma argitan ka gubbaa viidiyoo waraabiniin baaseetiin wannan godhee garuu bakkeen akkanaa bal'atuu fi sana baaseetiin jira. Amma kana hiikuudhaaf bakkee kana hiikuudhaaf nu salphata jechuudha hadichi waan ka'eef. Isa kana ka range 19 hiikama. Wantiin kun special tools qabdi garuu ani sana bituudhaaf hin binne harkaan qabu akkatuma isa makiinaan jala cabee so akkasitti modifikii yookaan immoo extensionii use godhee kunis 19 dha so akkasitti hiikaa jechuudha because keessa isaa kasee nuti xiqqoo rakkisaadha akka gubbaa ka jiru jechuudha so egaa hiikame booddee xiqqoo naagal isee jira so amma range kanaan 19 akkuma argitanii toolsicha akkasitti ishee gadhiisisaa jechuudha. Yaalus godheetiin jira. Immoo ka'etti aanuudha. Isheen immoo 10dha. Milimeetirii 10dha. Ishee nuna jalaa baddee barbaadeetiin haaraan bite. So ishee akkasittiin gadhisiisa. And then wanichi beera. Amma kan jijjiiru siilii sana jechuudha. Siilii santu na jalaa baddee viidiyoo akkatti waraabee sirrii miti. Keessaa hin baasa. Amma siilii sana jijjiiraa jechuudha. Mofaadha kana fakkaata jechuudha mofaansa inni haaraa kan hin bite kana $12 hin bite yeroo jijjiirtan kun akkuma argitan taappii ka jedhu gubbaarra barreeffama qaba sana gubbaarra taappirra godhama jechuudha. Erga sana dura garuu bakkee isaa qulqulleessuun qaba. Kana laayinii isaa keessa isaa gubbaa isaa hunduma isaa qulqulleessee air waan jira isaas qulqulleessa. Deebisee immoo kanas bakkee isaa xiqqoo waan ta'eera sana fa'aa qulqulleessuun qaba jechuudha. Otoo haaraa isaa kennuutiin naannoo isaa qulqulleessaa jechuudha. Keessa isaa yeroo siilii kana gashuu akka hin rakkisne oiliin keessa isaa dibaa jechuudha. Bakkee kanas dibu sanas dibu sana amma kun akkasitti qulqullaa'eera jechuudha akkuma argitanii baay'ee nama mijatu keessa isaa qulqulleessuudhaaf garuu must dirqama sana qulqulleessuun jechuudha so akkasitti walitti qabeetiin jira xiqqoo yeroo seen ofuma isaa harka keessanitti mul'atu wannoo ta'a akkasitti of keessanitti inni hubatu yeroo seenu jechuudha. So akkasitti tiraakii kiyyaa tiraaka koo akkas kun jijjiireetiin jira kaanis akkasuma kun number 6dha kun number 4 and the next one is akkasumatti fufaa jechuudha kana akkasitti waan ofii keessan hojjechuu dandeessan yoo ta'e shaappii otoo hin deemin dura ofii keessaniif hojjechuudhaaf yaala waanuma salphaa harkaan waan akkasii tuulsii harkaan wanta jijjiiramu yoo ta'e jechuudha amma yoo baay'ate kanaaf $200 wayiin hin baasa jechuudha. Kan akkasitti bakkee isaan deebisa. Hunduma isaa itti fitee booddee make sure hunduma fiteera. So akkasitti jabeessaa jechuudha. So tiraaka keenya sirriitti waan gochuu qabna. Kun immoo akkuma harka kootiin agarsiisaa jiru sagaleen waan ta'eef waan ta'e taappii ka jedhu kun ola. Taappii jedha gubbaarra jechuudha. Taappii sana achumatti deebisaa jechuudha. Chi make sure jabaachuu isaa hunduma isaa kana niin qulqulleessa makan tiaan mo sanan jijjiraa jechuudha garuu amma fomaan jedhu yeroo maamudii dhufu sanan jijjiraa jechuudha ijoollee Oromoo akkasitti shaappii otoo hin deemin dura yoo dandeessan Google godhaa YouTube irraa waa hedduu irraa barattu ani amma kana YouTube irraan baradhe waanuma salphaadha $200 save godhe jechuudha.
deemtanis yaa'in isaanis taayimii keessan guddanii warafaadha waan akkasii jira. So matraaka keessan ofuu duwwaa otoo hin ta'inni rakkina isaas akkasitti yaaluudhaaf fiks gochuudhaaf yaalaan jedha. Waan hordoftaniif horaa bulaa galatooma.